kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Amusaar baga nagayaan gara Amusaaritti dhuftan jecha tarraan kana barnoota ajaa'ibaa tokko qabannee isinii dhufneera. Innis waa'ee neetworkii irratti yoo ta'u, isa kana barnoota kana hordofuuf dursa maamila chaanaala kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuun nu daramaa. Warri duraan maamila taatan ammoo share like gochuun namoota hedduu bira dhaqqabsiisaa jechaati. Ammaan kana neetworkii akkamitti fourth generation yookaan dhaloota afuraffaa irraa gara shanaffaatti jijjiiruu akkamitti akka dandeenyu waliin ilaallaa jechuudha. Isa kanarratti hedduu nama wantoota hin hubanne hedduutu jira jechuudha. Kana jechuun 4G irraa gara 5G tti security code fayyadamuudhaan akkamitti akka jijjiiruu dandeenyu waliin ilaallaa jechuudha. Waliin ilaalla. Isa kana gara access name point tti deemuudhaan security code galchuudhaan jijjiiruun ni danda'ama jechuudha. Networking keessan yeroo baay'ee gadi bu'ee isin rakkisa. Akka malee gar malee otoo isin hin beekin internetii daataa harkisuu dadhabee isin rakkisa jechuudha. Yeroo kana 5 generation tti jijjiiruun ni danda'ama jechuudha. Kana jechuun dhaloota afuraffaa irraa gara shanaffaatti speed network jechuudha. Isa kana akkamitti akka jijjiirtan ammaan kana waliin ilaaluu ni dandeenya. Barnoota kana seeraan faana gabbuutanii yoo hordoftanii I hope barnoota hedduu amansiisaa ta'e tokko ni argattu jedhee yaada. Inni kuni hedduu namoota biratti beekamtii hin qabu. Inni kun bilbila keenya irratti gara settingii deemuudhaan access point name kan jedhu search erga goonee booda achirraa kan ka'e name bakka jedhutti gadi buuna jechuudha. Sana booda APN setting itti deemna jechuudha. APN setting kana koodii 4.4 jedhuun itti deemna jechuudha. Kanaaf asitti iddoo amma screen irratti argitan kana iddoo unboxiidhaan isin agarsiisu kanarratti isa kana jechuudha. Iddoolee kana hunda isaa faana buunee inni guunnaa jechuudha. Iddoo kanatti access point name jechuun barreessuudhaan koodii galchaa deemuu jalqabnaa jechuudha. Koodiin kun iddoo ammaan kan isin agarsiisu boksiidhaan isin agarsiisu kana irra cuqaasuudhaan gara keessatti yeroo seentan isiniif dhufaa jechuudha. Iddoo amma karsariin irra deemu kana yoo laaltanii iddoon kun iddoon waan kana itti sirreessuu deemnu jechuudha. Kanaaf jecha na faana bu'ame. Iddoo amma banne kana irratti access point iddoo jedhu irra deemnee bannaa jechuudha. Gara gadii kanatti gabuudhaan access name point bakka jedhu kana ni bannaa jechuudha. Iddoon kun amma APN settingin iddoo itti banamu jechuudha. Asitti Itiyoo Telekom kan jedhu iddoo kana ilaalame iddoo kanatti edit gochuu qabdu jechuudha. Name isaanii guutuu, APN isaanii guutuu akkasuma ammoo irra gadi siquudhaan iddoo kana amma itti barreessuutu jira. Name isaa 4.4.88 jechuudhaan 5G jettanii erga xumurtanii booda akkasumaan itti fufuudhaani isa kana gara gadiittis buuf APN irrattis isuma kana galchitan. Erga galchitanii booda not 4G ka jedhu fuuldura isaatti dabaltuu jechuudha. Kanaaf iddoo kana amma yoo argitanii iddoo kana Itiyoo bakka jedhu kana haquudhaan isa kana itti galchitanii jechuudha. Inni kun kana qofaa miti servera isaas asumaan kan sirreessinu ta'a jechuudha. Servera isaas asumaan kan servera eessatti jijjiirraa kan jedhu ammoo waan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Yoo ilaaltan iddoo kanatti amma APN guutuutti jira. Ergasii okay jedhee keessaa ba'aa jechuudha. Okay jedhee keessaa ni ba'aa jechuudha. Sana booda steppiin itti aanu akkuma asirratti argitan kana okay tuqee erga ba'ee booda APN guutee xumureera jechuudha. Sana keessaa ni ba'a gadi bu'ee servera isaa guutaa jechuudha. Servera isaa guuta. Servericha irratti Itiyoo Telekom bakka jedhu kana irratti www.google.com kan jedhu achi irratti guutuu qabaa jechuudha. Servericha illeen Itiyoo Telekom irraa jijjiiruutti jira waan ta'eef. Biyyoota garaagaraa keessatti hedduu garaagara. Itiyoo ta'uu danda'a, maqama biyyaatiin ta'a. Isa kana guutee darbeera. Amma immoo gassiqeetii default type isaa guuta. Authentication type isaa ni guutaa jechuudha. Isa kana default maan itti dhiisa. Sana booda APN protocol isaa asitti guutaa jechuudha. Akkasitti guutamaa deema. Sana qofaa miti APN roaming isaallee roaming protocol isaas asumaan ni guutaa jechuudha. Isa kanneen guutaa erga darbee birarii isaa ammoo unspecific ka ture hunda isaa select godhaa jechuudha. Akkuma argitan kana hunda isaa select gochuudhaan okay jedhee keessaa ba'aa jechuudha. Okay jedhee keessaa ba'a. Isa kana
Unspecific irra ka jiru hunda isaa ni guuta. Okay jedhee gara gadiitti deemee ammoo amma MNO type isaas akkasumatti itti dhiisa. Sana booda erga waan kana hunda guutamee irraa ba'e booda neetwoorkichi akka ariifatuuf yookaan ariitiidhaan akka deemuuf jecha xumura irratti dirqama bakka gubbaa kanatti ol ba'e okay ka jedhu irratti save gochuu qabaa jechuudha. Isa kana irratti tuqaa sadii tuquudhaan save jedhee ba'uu qabaa jechuudha. Save jedhee maal ta'uu qaba? Ba'uu qaba. Save yoo hin jenne isuma duraa kaantu deebi'ee seenaa waan ta'eef. Isa kana bifa kanaan xumuruudhaan save jettanii erga baatanii booda duubatti deebitanii moobaayila keessan restart yoo gootanii speediin